Akkam jirtu nagaa keessanii fayyuma kan qabattu akkamii Asirri kuni asirra loomiti. Leemuu asirri leemuu. Namni borcii qabdan jechuudha. Asirri kuni asirri loomii waan baay'ee nu fayyada. Waan baay'ee nu fayyada yeroo jechuun nyaanni si ulfaatee akkuma jechuun peepsisan jechuudha. Wantoota gaaza qabu. Yeroo waan tokko nyaanni sitti ulfaatee yeroo dhugdeetiin hin jette nyaata san sirraa daaka. Asiira loomii fayyadama akkasuma immoo borcillee ni balleessa. Mur shwayya mur da'il shwayya maal jedhama yabbuu yabbuudha akkam dadhabbii irraa jirtu alhamdulillah. Namittiin tiyyatuun jechuudha wallaahi hedduu garaa na nyaatti namittiin tiyyatuun hedduu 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 garaa na nyaatti. Nama obsa qabu nama jechuun yoo ati aarte aarii keessarraa siif beekuu si hubatu asoo rabbiin jechuudha. Asoo rabbiin warroota shamarran keenya bira hojjettu hundaa wakkatti of beeksisee obsa kenneefi namaaf beekte jechuudha. Wallaahi isiin tuni namittiin tun jechuudha. Akka obboleettii tiyyaatti garaa na nyaatti yeroo tokko tokko jechuudha. Sababbiin isaa maal inni beektu? Yoo an amma aaree dadhabbii qabaadhee waa wayii jalaa waan dubbadhu jechuudha. Waan jalaa hin dubbanne waan jalaa osoo maaliif narraa hin dubbanne maaliif ustaa jettee waan takka waan hin gootu. Kalaas jechuun ima dhiifte yoo ani isii wajjin booda waan wanni ta'uun agartee hin jiraan biqaa fuula kiyya agartee dhuftee waan tokko na gaafattee dhuftee na wajjin haasofte jechuudha. Na dallaati yeroo baay'ee na dallaati wallaahi yeroo an aarii qabullee na dallaati yeroo baay'ee na dallaati. Na dallaati jechuun yaani isinii galaa miti na dallaati jechuun akka afaan oromootti maal jedhama? Na dallaati bakka na dallaati maqaa kiyyaan na yaamtu yeroo baay'ee maqaa kiyyaan na yaamtu wallaahi rabbiin jechuudha. Rabbiin isiinuu isiinuu jireenya isiitu jireenya gammachuu jiraatu jirti. Rabbiin inshaallah ijoollee isii galmaan haa gahee ofii yeroo baay'ee yeroo ijoollee ofii irratti du'aayii godhatti ijoollee ofiitiif waan baay'ee namaa kenniti. Isiin amma umrii kanatti jechuun umriin isii amma fakkeenya digdamii 36 umrii 36 kana keessatti waan baay'ee hojjetti jechuudha. Barnoota ofii barattee fixxee mana ijaarrattee bultii godhattee hojii hojjetu jirti hojii hojjettee hojii kanarratti ilmaan godhatte jechuudha. Ilmaan godhattee ilmaan isii tokko daa'imsi tokko maashaallah waggaa 6 tokko waggaa 8 ijoollee ofii seeraan barsiifatti hojii ofii ni hojjetti. Nama jechuun bakka nama sammuun guddate jechuun biyya arabaa keessa jechuudha haga jiraadhe haga biyya kana keessa jiraadhe manoota hedduullee dalageeti jira. I think mana afur moo shanii dalageeti jira. Mana akka jechuudha nama akka qaalittii tanaa hin argee hin beeku. Nama jechuudha akka qaalittii tanaa bal'iftee yaaddi biqaa bal'iftee yaaddi sitti hin qaayitu biqaa nama jechuun nama jechuun hedduu sammuudhaan ol fagoo itti wallaahi. Rabbiin obsa kennee fi waan baay'ee dandeessee umrii isii kanatti jechuudha. Hin aartu isii aartu guyyaa takka argee hin beeku. Isii ijoollee ofiitti loltu guyyaa takka argee hin beeku. Isii jaarsa ofiitti fuula guurtu guyyaa takka argee hin beeku. Deemtee hojii hojjettee dhuftee jaarsa ofiitti nyaata goote jaarsa ofiitti nyaata microwave keessa keettee ijoollee fuutee tamriira deemtee achii fiddee tokko raffistee tokko halkan qaba. Dadhabe inuma dadhabe hin jettu jechuudha. Dadhabe jettee jaarsa ofiitti illee inuma fuula hin gortu. Ani dubartii jechuudha dubartoota arabaa jechuudha kana durallee argeeti jira. Inuma jaarsa ofiitti fuula hin gortu. Jaarsa ofii hedduu akka bakkabdii nyaata isaanii ni gootii fi dhugaatii isaanii qopheessitii fi. Ani hedduu hedduu jechuudha jireenyi isii kun hedduu hedduu tokko yoo jireenya isii kanarraa yoo barumsa fudhanne ani jireenya kiyya qabu turaatiif jechuudha. Hedduu hedduu jechuudha nama ajaa'ibaati, na ajaa'ibdi wallaahi. Na ajaa'ibdi. Garaa na nyaatti wallaahi, garaa hedduu garaa na nyaatti. Yoo amma aaree fakkeenya jalaa jal'isuu didee jalaa dubbachuu didee jalaa jal'isuu jechuudha. Jalaa dubbachuu didee yoo jalaa jal'isu deebi'ee ergisii garaa na nyaatti, meeshee habiibti jedha. Meeshee habiibti. Haadhi habiibti garaa na nyaatti wallaahi. Inshallah rabbiin obsa nu haa kennu illee wallaahi. Rabbiin jechuudha. Rabbiin obsa isii kenne kana nuuf haa kennu. Isiin amma umrii kanatti waan baay'ee dalaydee jirti. Mee nu hoo shamarran keenya hoo fakkeenya umrii kanatti maal keessa jirra, maal keessa jirtan fakkeenya. Isiin umrii kanatti waan baay'ee dalagatte, maasha Allah tabaarakallah. Barumsa ofii barattee fixxee, jaamaa ofii barattee fixxee, koolleejjii irraan barattee fixxee, hojii eegaltee, mana ijaarattee, ilmaan godhattee, amma kunoo jireenya bareedaa jiraatu jirti hojjettuu fudhattee. Hojjettuun ana qofaa miti, birallee ni jirti. Hojjettuu lama, hojjettuu lama jira jara isaanii jechuudha. Kan ji'a keessatti, torban keessatti dhuftu jechuudha. Ani haala xulii bira taa'u malee. Umrii isii kanatti waan baay'ee hojjettee geeffattee jirti, maasha Allah. Nama gammachiisa, namatti tola wallaahi, nama naafsaa bira kutee jechuudha. Rabbiin inshaallah nullee akkana nu haa godhu. Asoo akkuma jaraa kana ta'e maal qaba jechuun namni keenya dhiira fi dhalalleen jechuudha. Dhiira fi dhalaanillee asoo akkuma jaraa kana ta'e maal qaba. Keenya jechuudha namni waggaa meeqee jenna, waggaa 14, 15 irra kutee jennaan waa'ee jaalalaa, waa'ee fedhii, waa'ee fiqirii, waa'ee maali. Barumsi keenya barannee sammuu keenya jijjiirraa, barumsi keenya barannee hojii tokko, barumsumaa hoo barattee biyya alaatuu deemtee si fayyada. Barumsa barattee jechuudha. Barumsa kee barattee yoo fixxee biyya alaa deemtee, barnoonni kee sun jechuudha, barumsa itti barattee fixxe suni gaafa biyya alaa deemtee, gaafa biyya arabaa deemte fakkeenya hojii gurguddaa hojjechuu dandeessaa. Hojii jechuun mallaqa gurguddaadhaan hojii si kabaju. Kenna hojjetu namni waggaa 14, waggaa 15 ga'ee jennaan fiqirii, jaalala, fedhii kan miidhe kana jechuudha. Kan ka jechuun ka guddina nu oorge, ka guddina nu oorge, sammuu keenya nu hadoochee waan kana jechuudha. Osoo akkuma jaraa kana ta'anii wallaahi. Osoo akkuma jaraa kana barumsuu baratanii ofirratti osoo jechuudha. Maal waan kaa seenaa namaan fuutu. Kana boodallee ufaa barru jechuudha. Ufaa barru, ufaa barru, ufaa agarru bakkuma jirrutti jechuudha. Akkasii garaa na nyaatti ergaan tiyyatuni yoo isinitti tolte YouTubeii keellee subscribe naa godhaa. YouTubeii keellee subscribe naa godhaa, okay? Subscribe naaf godhaa. Akkasii hedduu dadhabbiin na jirti, osoo hojii hojjedhu dhaabbadhee yaada kana haasa'e.